Haala hundumaa keessatti Waaqayyo isinii wajjin ta'ee baga iddoo kana geessanii, baga guyyaa har'aa geessanii. Biyya lafaa keessa lolli baay'eedha. Biyya lafaa keessatti ari'atamni baay'eedha. Kan hundumaa keessatti Waaqayyo baga foon keessaniif hafuura keessan nagaan ol keessa jiraachisee namarraa isin taasise. Waaqayyo bara namaaf dabarsa. Gadi ilaalaa hinaafuun namni isa. Waaqayyo bara namaaf dabarsa. Gadi ilaalaa hinaafuun namni isa. Bara hiriyaan tuffatamu. Bara haalotaan daangeffamu. Bara hiriyaan tuffatamu. Bara haalotaan daangeffamu. Hin dabarseenarra. Hin dabarseenarra. Hin dabarseenarra. Ani gatii dhiiga keeti. Ani gatii dafqa keeti. Baay'ee na jaallatta mati. Ani gatii dhiiga keeti. Ani gatii dafqa keeti. Baay'ee ati Elshaadaayidha. Waa'ee koo akka namaa mitati. Kanaaf ani gammada galata sii. Ati Elshaadaayidha jedhame. Ati Elshaadaayidha. Waa'ee koo akka namaa mitati. Kanaaf ani gammada. Galata siif fida. Bitati Lama lama shakati dos. Kanaafanii gammada. Galata siif fida. Hila batagra dala bara dala bara dala bara dala bara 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 dala bara dala bara. Wila dala bara dala bara bara shakatusa. Kadhadhaamee hundumtuu hafuura keessa galaatu. Harka Waaqayyoon argaa. Hirree Waaqayyoo socho'iidhaa kutuun arga. Gaaffii deebisuudhaaf harka Waaqayyoo diriirfatuun arga. Labati basakate di labash. Wala dala bara bara bara. Isa salphaa miti. Dhugaadha dhugaadha. Garagalee ilaalee sin galateeffadha. Galanni kan kee kan koo kan koo Yesuus gooftaa koo kan koo lafa lafash. Iddoo aara galfii koo. Hanna yaadataman seene tulluuna daangessuun qaba. Dhuguma Kana yaadatame. lashakati Kanaaf gooteradha yoo billi kan xiqqoo dagatamuu miti. Yaa isa gattee nama kee hin ganne Yesuus koo laantummaan keeti. Anna yaadataman seeni tulluuna daangessuun qaba. Dhuguma kana yaadatameef imaana kee tola guddaa qaba. Kanaaf goota rada yoomillee kan xiqqoon dagatamuu miti. Yaa isa gattee nama kee ganne Yesus olaantummaa keeti. Olaanati Yesus olaantummaan kan keeti sin faarfadha dhugaadha duubaan hafuutetti. Olaanati Yesus olaantummaan kan keeti sin faarfadha dhugaadha duubaan hafuutetti. Haalli yeroo ulfaatee namni jaajabaatee si malee eenyutu naaf lolee si malee eenyutu naaf inni koo na nyaachuuf narratti hamuummatee si malee eenyutu naaf lolee si malee kan waadaa naaf galee deebisee na haalee si malee eenyutu naaf lolee si malee eenyutu jechaan rukutamee gaddeera gara malee si malee eenyutu naaf lolee si malee siinan oolee siinan bulee nan argannee hamaan karaa malee siinan oolee siinan bulee nan argannee balaan karaa malee siinan oolee siinan bulee nan argannee. Guyyaatti dukkanni keessan ifu isiniif haa ta'u. Guyyaatti gaaffiin keessan bara dheeraa deebii argatu isiniif haa ta'u. Harki furmaata Waaqayyoo isiniif haa dhufu. Hirreen gargaarsa Waaqayyoo isiniif haa mul'atu. Bu'aa ba'iin sun wal siif haa qixxaatu. Cabsee si haa dabarsu Waaqayyoo. Harka namaatti sin laatiin gooftaan. Of danda'i namoota jiraachisuu jalqabi. Raawwate eebbi kee karaan dhaabbatiin. Wanti booddeetti si gootatu kam immoo sirraa haa cetu. Ilkeen dhukkubaa si keessaa haa buqqa'u. Biiftuu haaraan siif haa baatu. Gammachuu haaraan mana keetti haa ta'u. Namoonni harka fuudhaa yaa'anii mana kee haa dhufan. Kakuuti dhageesse fiixaan siif haa ba'u. Iji kee maqaa Yesuusiin arguu hin dadhabiin. Gurri kee dhaga'uu hin dadhabiin. Harki kee hojii hin dhaabiin. Miilli kee sochii hin dhaabiin. Qaamni kee hundinuu eebbifamaa haa ta'u. Dhibeen kam hidhee sin kaahin. Hiyyummi hidhee sin kaahin. Rakkinni hidhee sin kaahin. Ciradhuu ba'i sansalata rakkinaa. Cirii ba'i sansalata rakkinaa. Ganama kana sirraa haa ciraamu. Inni si qabe sirraa haa ciraamu. Gola rakkinaa keessaa cabsii ba'i. Mana namaa keessaa cabsii ba'i. Leovraase katadiila. Miilli kee fagaatee adeemu. Waaqayyo gaara galataarra si haa dhaabu. Waaqayyo tulluu eebbaarra si haa dhaabu. Utuma diinonni ilaalanii Waaqayyo dhadhaa ejersaa si haa dibu. Amani malee, amani malee, waa'ee keef Waaqayyo waan hin jirre tokko hin jiraachisa. Amani malee Waaqayyo waa'ee keetiif waan haaraa hojjeta. Yeroon siif ga'eera. Yeroon eebbifamuu siif ga'eera. Guyyaa irraa booda, guyyaa irraa booda mana kee keessatti boo'ichi, ilkaan qaruun, wawwaachuun, gaddi, duuti raawwateen ta'uu siin jedha Waaqayyo. Hin ta'u maqaa Yesuusiin. Kana booda kakuun kee lafarran harkifamu. Kana booda eebbi kee lafarran harkifamu. Eegaa si'achi abdiin kee lafarran harkifamu. Ila waan namootatti gaaffii ta'u siif hojjeta Waaqayyo. አነጋጋሪ የሆነ ነገር ይሰራል። Wanta namoonni wal harkaa fuudhanii haasa'an siif hojjeta. Waan mandarri wal harkaa fuudhee hojjetu haasa'u siif hojjeta. Namoota baay'ee waa'ee keef hinaafuu jalqaba. Hey! Livaata bara dala bara dala bara dala bara dala ba. Nana mana. Nana mana. Nana mana. Oh, Yesuus galanni siif haa ta'u. Ilaamee balballi gaafa banamu diinonni hin baay'atu. Inni kaleessa fira ture iyyuu diina ta'a. Gaafa Waaqayyoo biiftuu haaraa namaa baasu inni kaleessa obboleessa ture iyyuu diina ta'a. Akkeree Waaqayyo diinonni kee baay'atan malee humna caaltee jiraatta siin jedha. Warri si jibbana baay'atan malee humna caaltee jiraatta. Rakkina caaltee jiraatta. Hiyyuma caaltee jiraatta. Abaarsa caaltee jiraatta. Oduu mandaraa caaltee jiraatta. Jecha mandaraa caaltee jiraatta. Oluma kaasii harka kee. Ol kaasii harka kee. Revatos. Vikatadiila. Amani malee kakuu keetii walitti baata. Ganamatti kakuu keetii walitti baatu siif haa ta'u. Ganamatti eebba keetii walitti baatu siif haa ta'u. Ganamatti waan haaraan harka kee galu siif haa ta'u. Nana jaja, kaasii harka kee lachuu. Wangeela kanan ol kaasan immoo baratti alaabaan mo'ichaa kee ol ka'u. Baratti alaabaan eebbaa kee ol ka'u. Baratti hiixattee qabattu. Baratti aggaamtee fudhattu. Guyyaa har'aati kaasee siif haa ta'u. Siif haa ta'u maqaa Yesuuseen. Harki kee hiixatee hin dhabiin. Harki kee aggaamee hin dhabiin. Mul'ata kee baajetti siif haa ramadamu. Waaqayyo baajeta siif haa ramadu. Waaqayyo baajeta eebbaa siif haa ramadu. Rakkachaa naftoti. Sagalee tokko dhufee gurra koo gala. Bu'aa naftoti. Rakkachaa naftoti. Gaddaa naftoti. Waa'ee keef waan haaraan hojjedhadha Waaqayyo. Wuu! Waa waa waa. Wasaka. Praseda. Peeloda. Maradilas. Katadilava. Har'a ga'uun kee waa arguufi. Callisee guyyaa si lakkoofsisuun miti Waaqayyo. Har'a si fiduunsaa, guyyaa har'aan si ga'uunsaa eebba harka kee keessa galchuu barbaadeera. Eeyyee, eeyyee. Bara darbeetti isa dhabde bara kana keessa argadhu. Yeroo darbeetti isa dhabde har'aa kaasii argadhu jedhe man. Kadhannaan irra kadhadhu isa beellama qabu miti. 2019, 2020 beellama hin barbaadon. Har'a sa'aatii 9 asitti waa siif haa ta'u. Haaya kaalosa shakaadiyaas. Har'a kakuun kee har'a darbuu hin qabu. Gaaffiin kee har'a furmaata argachuu qaba. Waa'een kee har'a waan haaraa ta'uu qaba. Moofaan abaarsaa har'a sirraa ba'uu qaba. Dhoqqee cubbuu keessaa har'a ba'uu qabda. Gola rakkinaa keessaa har'a ba'uu qabda. Eeyyi, nama sakata. Hin amanta yoo ta'e, arrumaan utum isaan nyaatiin messageiin ulfinaa si qaqqaba. Arra, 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 arra igoolichaan guyyaa arra. Hey! Arraan jedhe man. Arruma seenaan kee geddarama. Inni badi arruma siif argama. Bu'aan arruma lubbuu sii godhata. Wee, nan arganoo namoota baay'ee ilaa kunoo argaan jira, ilaa argaan jira, gaara galataatti ol ba'aa jirtu, tulluu ulfinaa ilaa argaan jira, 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 ilaa argaan jira. Masatajaajila. Hey! Ganama cabsanii ba'uti. Argaan jira. Kana booda bor kottu, iftaan kottu jechuun barbaachisu. Chaappeeffamee waan harka kee galu jira. As qabii, wangeela kanaan sii chaappeessa. Chaappeeffamee kakuu harka kee galu jira. Chaappeeffamee dabdaabbee galataa harka kee galu jira. Chaappeeffamee dabdaabbee ulfinaa harka kee galu jira. Lafa yeroo dheeraa dhaabatte sanaa sin baasa jedhe Waaqayyo. Sin baasa siin jedhe Waaqayyo. Saba Israa'eltu Goshen mandaraa jedhamu biyya Gibxi keessa waggaa 430 jiraatan. Jalqaba achitti kan gadi bu'e Yoosef ture. Yoosef immoo abbaa isaa Yaaqoobiin obboloota isaas waamsisee gara nama 72 ta'anii Gibxitti gadi bu'anii. Waggaa 430 guutuu sibiila baqsu, xuubiidha hojjetu, cidii ammaaranii dhoqqee dhiitu, mana ijaaru, namaaf gugguufu, ormaaf gugguufu, waggaa 430 dhalootaa dhalootatti, dhalootaa gara dhalootaatti, dhalootaa gara dhalootaatti rakkinni isaan rakkise, garbummaan isaan rakkise. Guyyaa tokko Waaqayyo gara isaanii dhaqee ba'aa biyya kana keessaa jedhee Musee kaaseef hin ba'ani. Erga ba'anis waggaa 38 tulluu Siinaarra naanna'u. Deemaa jirra of se'u, achumatti of argu. Fagaannee irra jedhu, achumatti of argu. Kunnee baanee irra jedhu, achumatti of argu. Naanna'anii achuma jiru. Naanna'anii achuma jiru. Kallattiin eebbatti ba'uu dadhabani. Akka jedhee guyyaa tokko dhaqeetii Waaqayyoo keessa deebii keessatti, isin tulluu kana irra yeroo dheeraa turtaniittu. Bakka kana yeroo dheeraa turtaniittu. Garaa koon nagadde, amma kallattiin biyya keessanitti galaa jedhe. Hin kaafattaa harka kee, hin naannoftu, hirran zoortu, ittiin joortu, kallattiidhaan eebbatti baata. Kallattiidhaan eebbatti baata. Kallattiidhaan nama ulfinaa taata. Kallattiidhaan eebba keetti baata. Ofirratti dubbadhume, irran jooru edhime. Irras hin zooru edhin. Kallattiidhaan jedhi dubbadhu. Eebban itti ba'uun qaba jedhi. Vola katadabas. Heelavatorbii. Makila tajiya. Iji diina keetii iddoo kaleessaatti raawwatee sin argin. Iddoo kaleessa si arge sanatti iji masaanuu keetii sin argin. Deebitee lafa sanatti hin argamtu yee! Woo! Hin argamne achitti deebi'anii biyya aannaniif damma baasutti galan. Hin jooran waggaa 38 gatii kaffalan. Waan hin irraanfatamne hojjeteef Waaqayyo. Waan hin irraanfatamne, waan hin dagatamne tokko hojjeteef biyya aannaniif damma baasutti ce'an. Hin ce'an. Ce'uun jira lakkaa. Asii kaa'e buqqifadhaa. Dhaqaatii dhaalaa. Ce'aa jedhe bakka ce'aa kaatii ce'aatii dhaqaatii dhaalaa. Jecha fur dubbate kaa ce'aa dhaqaatii dhaalaa. Nan ajaja nama sagaliif ka'i ce'ii dhaqi dhaali. Asii ba'i eebba dhaaliin jedhe man. Asii ba'i waan gaarii dhaaliin jedhe. Ulfina dhaalii siin jedhan. Akka nama yeroo kee ilaallatu, sa'aatii ilaallatu harka kee dhaatiitti yeroon naaf ga'eera jedhi dubbadhu. Yeroon cabsee darbu naa ga'eera jedhi. Yeroon ulfinaa naa ga'eera jedhi. Yeroo yaadatamuu naaf ga'eera jedhi. Amani malee fagoof dhiyoo kan jirtan yeroon siniif ga'eera. Bakka sagaleessaa miti. Har'a tacabbaac qabatamaatti harka nama 41 cabsee gala. Cabsee harka kee galaa. Cabsee harka kee galaa. Cabsee harka kee galaa. Cabsee harka kee galaa. Amaneen dubbadha. Sinniisu Waaqayyo. Caakkaa sana keessatti sinniisu Waaqayyo. Rakkina sana keessatti sinniisu Waaqayyo. Muddama sana keessatti sinniisu Waaqayyo. Dachaa miixuu sana keessatti sinniisu Waaqayyo. Dachaa rakkinaa sana keessatti sinniisu Waaqayyo. Amani guyyaatti cabsitee darbitu sii ga'eera. Maal jedha beektaa? Mee caaffata qulqullaa keessaan iddoo tokko sitti hima. Hamaas namichi jedhamu Mardokaayi muka farnoo qopheesse kanatti hin sagaddu taanaan fanniseen si ajjeesa jedhee ulfina naa laachuu didde jedhee nama baarandaa taa'u awwaara keessa taa'u rakkataa biyya ormaa galaa biyya ormaa Kakuu baatee nama awwaara keessa taa'u caammaatti xaragatee darba. Kakuu eega malee Mardokaayi barandaatti nafu. Kakuu eega malee Mardokaayi awwaara keessatti nafu. Waa qopheessaafii jira Waaqayyo. Mana mootii keessa fira galchee fi Asteeriin galchee fi waa qopheessaa jira. Mucaan abdiidhaan achi ta'a. Wow! Arra isaa miti inni borii isaa ilaala. Arra isaa miti fuuldura isaa ilaala. Arra isaa miti egeree isaa ilaala. Kana ilaalee Hamaas murtoo tokko murteessee ka'e. Sababii namittii kanaaf jedhe. Sababii namittii kanaaf. Sababa isheen naa sagaduu diddeef. Sababa isheen ulfina naa dhowwatteef. Zarii isheen fixadhee ka'e. Yihudoota xaragee balleessuudhaaf guyyaa inni murteeffatee jirutti. Maal jedha caaffati qulqullaa'aan gaa? Guyyaa inni murteeffatee jirutti. Guyyaa itti diinonni warra Israa'el irratti humna argachuuf yaadanitti dubbiin galagalee warri Israa'el caalanii mul'atanidha. Dubbiin galagaleera caaltee mul'attaa sii jedhe. Guyyaa badiisa kee eeganitti nama ulfinaa taata. Guyyaa isaan salphina kee eeganitti Waaqayyo uffata ulfinaa sitti uwwisaa. Ni asii achi deemiti guyyaa salphinaaf na eeganitti jedhime. Nama ulfinaa ta'ee mul'adhaa jedhi. Gooftaan dubbii galagalcheera diina kootti. Gooftaan dubbii diina kootti jedhe. Haaresseera seenaa koo tolcheera harkaa dha'e lafa lixan. Guyyaan salphina koof eegame sun jedhaa. Ulfinatti jijjiirameedha. Guyyaan gadda koof eegame sun edha. Gammachuutti jijjiirameera dhime. Amanteettaa? 2018 hin salphatta jedhanii si eegu nama ulfinaa taatee caaltee mul'ata. Hey! Hey! Nama Waaqayyo kabaje namni salphisuu hin danda'u. Siin Waaqayyo si kabajeera. Jedhame nama Waaqayyo ulfeessee jedhin. Namni salphisuu hin danda'u jedhin. Argineerra dhuga baatota akka duumessa lafa uffisan of biraa qabna. Maal sodaanna? Maaltu nu sodaachisa? Mee natti himi waan na sodaachisu naan. Dhuga baatota akka abidda uwwisan Meeshaak Shediraak Abdanegoo abidda keessaa ba'an. Daani'el boolla leencaatii ba'e. Yoosef mana hidhaa keessaa ba'e. Abrahaam Abimelek harkaa ba'e. Phaawulos fa'aa guuboo keessa ta'anii du'a jalaa ba'ani. Atis maqaa Yesuusiin inuma baataa boo. Cabsitee baataa sii jedheen. Mee akka dhime inni naa wajjin jiru hin caalaa jedhe. Inni si wajjin jiru dhukkuba sirra jiru hin caala. Hiyyuma sirra jiru hin caala. Abaarsa sirra jiru hin caala. Jaallattu jibbitu waan kee murteeffamaadha. Amma yeroon ga'utti nama rakkisa malee yeroon geenyaan bishaan daadhii ta'a. Wantichi yeroo eegaamani abbo. Siif yeroon sii ga'eera. Yeroon fayyinaa sii dhufeera. Yeroon eebbifamuu sii dhufeera. Yeroon cabsanii darbuu sii dhufeera.